Keenyaa Sheekh Bayaan Karroo baratuma Sheekh Aliyyi Fallaanaa ta'ee as keessatti nu biratti argama. Haramaayaarraa egaa kan dhufee jiru Sheekh Bayaan Karroo, falyatafaddal mashkuuran wa ma'juuraa. Allahu akbar. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoo sheeka keenya, sheeka sheekotaa, muftii aanamaa Sheekh Ahmad Watar, kabajamoo sheeka keenya kan guddisan, ka bakkaan nu gahan, Sheekh Aliyyii Fallaanaa, abbaa barattootaa, har'a abbaan isaatiis Sheekh Ahmad Watar as keessa jiru, as keessa nu keessatti argamu. Akkuma kana majlisoonni sheeka jalaa bahan hedduun kaasitti argaman, barattoonni sheekaa hundi keessanuu, kabajamtoota afeeramtoota, ustaazotaa fi sheekotii bakka garagaraa irraa dhuftan, kabajamtoota muhaadaraa kanarratti argamtan, xiqqaa fi guddaa, dhiiraa fi dhala, hundi keessanuu baga gammachuu majlisa keenyaa, majlisa Daarul Hadiis irraa qooddachuuf dhuftaniin isiniin jaa. Majlisni Daarul Hadiis laffaatiin inni lafa jiru, namoonni as dhufan asirraa bahanii akka Yuunivarsiitii Haramaayaatti namni asirraa dhufe irra hedduun, maashaa Allah, waan nama gammachiisu, namni sheeka keenya Sheeliyyi bira dhufee barate hundi isaanii firii arguu jiranii. Arran tana yoo xiqqaatee xiqqaatee majlisoota Sheeliyyi irraa qubatan jennee kalakkooynu, toora majlisoota nuti beeynu jechuun, hanga garee teenyaa, hanga gee nuti eegee barree, eega nuti as dhufnee gisee ilaallu, toora majlisoota 20 oliiti. Allahu akbar, Allahu akbar. Kun egaa ha nuti hanga warri boodarra dhufe kun lakkaa'eetu kana malees warri nu dura eebbifame hedduutu jira. Kana qofaa miti, majlisni Sheeliyyiidha. Pirezidaantiin Oromiyaadha Sheeggaalii Muttaarilleen akka markaza majlisa Daarul Hadiis kanarraa ba'ee dhageenye jira. Allahu akbar. Pirezidaantiin bulchaan Oromiyaallee majlisa kana turan jechuudha. Yeroo ammaan tana majlisa kana turanii jechuudha. Kanaaf majlisni kun laffaatiin inni laffa'u jiru, namoonni inni mul'isu jiran, namni inni mul'isu jiru hedduudha. Laakiin garuu nuti warri fallaanaa ta'uu fi teenyaaf akkam jirraa jennee ilaaluun barbaachisaadha. Ulamaa'iin hedduun asirraa ba'anii biyya fayyadu jiran. Nutoo if jalatti dhiiroo sheeka arku jirra moo arkutti hin jiru kajuu ilaaluu barbaachisaadha. Maaliif yoo jennee, dhugaatii inni jaalattan. Amma warra sheekarraa qubatan kanallee warri qubsiisu jiran warruma kaamooti. Sheeka qubsiiftaniiti, sheeka sheekarraa baratee qubateellee akka nama mindaa baasuutti yeroo amma dheeytanii ziyaaru jirtan. Amma ammatti qubate moo hin qubanne? Gaafa Sheeynuureen qubatu asii kaatanii Sheeynuuree jala dheeytanii, akka inni qubatee fi hin qubatiin jammaan kaafootii fallaanaa ol jaartanii achi dheeytanii ilaaltan. Gaafaan hankarroo dhaquus akkuma sanitti makiinota hedduudhaan yeroo hedduu deddeebitanii, dhiiroo sheeyni kun qubate moo hin qubanne jettanii ilaaltan jechuudha. Kanaaf ba'aa diin dhugaan danda'u jirtanii, laakiin garuu osooniif sheeyni jiruu nutoo bakka bu'aa sheekaa hangam tokko horachuu jirra jennee ilaaluun barbaachisaadha. Ijji ija akkasii ija wal cinaatu waliin agartuu jaal. Ijji ija fuuldura dura tanamaa ni garti, ifiisiitti waliin agartuu jaal. Wal jala guutee jirti waan taateef jechuudha. Kanaaf nuti hawaasni as jiru kunoo hadhiiraa dhalaa sheekarraa fayyadamu jirra moo fayyadamutti hin jirru hajuu qaceellotti ilaaluu qabna. Diin jaalachuu qofa osoo hin taane, diin hojiin mirkaneessuu nu barbaachisaa jechuudha. Biyya takka diin turee jaanna, biyyoota Arabaa tana keessaa seenaa tokko dubbisee, diin ture, majlisnis ture, osoo majlisni turu nashiidaanis keessa baay'attee, nashiidaaleen bichaan lafa qabattee, hedduu nashiidaan lafa qabattee, namni silaa deemu hundi nashiiduma jee, haadha abbaan osoo ilmoo isaanii diin barsiisuuf karoorfatanii jiranii, ijoolleen irra hedduu karaa nashiidaa kuttee, eegana boodarra maal ta'an? Nashiiduma sanu Quraana se'uu gahan jechuudha. Nashiidaan hanga qabdi, karoora qabdi, akkaata qabdi. Nuti amma hanga nashiidaa beeynu takka Qur'aana ni beeynaayi. Jammaan keenya kun amma yoo nashiidaa takka jenne hundi nu jalaa qaba. Laakiin ammoo yoo Qur'aana wal jalaa qabna jenne nama hanga takkaa jira jechuudha. Asirratti seenaa takka abbaan ilmoon naaf qara'u jirtiif ta'a ilmoo isaa qoraatitti ergate. Ilmoon hogga qaraatee hoggaa galtee micaan hoggaaniif qara'u osoo qara'u jiruuti gisee karaa deemu hunda waa qaraa walaloo tana. Osoo akkanaatti sagaraa ol seenee akkuma sagaraa ol seenan sagaraa keessan maal jee? Xala'al badru alaynaa jee nashiidaa silaa xala'al badru alaynaa ta warri Makkaa nabiyyiin simate jaanii himan san xala'al badru alaynaa min taniyyatil wadaa san jechuu eegale jechuu. Hoggaa inni jechuu eegale abbaan oluma utaaleeti kabala mica guuti. Maaliif dhooytaa jetteen haati? Wanni micaa kiyya kana dhooytuuf maalii jetteen haati? Sagaraa keessa Qur'aana qara'u jira tanaaf hin dhee jeen. Inni immoo wanni inni qara'u jiru maali? Xalaal badru aleynaa san nashiidaa san qara'u jira jechuudha. Kana kabalatti guunnaan maa micaa kiyya dhooytaa jetteen haati. Maaliif dhooytaa jennaan isaatiitu Qur'aana wanna keessa qara'u jira sagaraa keessatti. Sani haati irra beeyti bari yaa abbaa manaa Xalaal badru aleynaan tun waa Qur'aanaa miti waa hadiisaasii miti wololoo Arabaati ja'anii jetteen jechuudha. Abbaan firraa gaduma taa'ee boo'uu eegale jee. Maaliif boochaa jennaan an Xalaal Badruun tun Qur'aana jeetiin gizee hunda gizeen Faatihaa qaree booda salaatu jiraanii barii jeen du'aa walaloo tanaaniin Qur'aanaafiin ta'an gizee hedduu kanaanii salaatu jiraa barii jeen jechuu amata 30 geetiin jira jeen eegaan akka qulwallaa'utti isa kanarra dhagachuu eegale jechuudha. Gizee salaataa gizeen aammiin jee tanaan itti aansaa jee. Kanaaf namni keenya amma irra hedduun jaalala diinni qabdan. Diin namni hundi ni jaalata. Garuu ammoo akka nashiidaa deddeebisnu sanitti Qur'aana deddeebisuufis namni Shee Ahmad Watar jaalatu, namni Shee Aliyyii Fallaanaa jaalatu, namni ulamaa'ii tana jaalatu beekomsa sa'a 24 keessaa sa'a Qur'aanaa Yooniif sa'aa 10 dalagatte sa'aa takka Qur'aanaaf kannuu. Amma namni miidiyaadhaafuu hangam takka kana oduu dhageeffachuudhaaf daqiiqaa waa xiqqoo kanna. Wanni hundi carraa argattee Qur'aanni nu biratti sadarkaa yeroo argachuu dhabuu jira. Kanaaf warra jabaatee diinillee baratu Rabbi nu haa godhu. Har'a ulamaa'ii as dhufte tanarraa illee warra du'aa'ii Rabbiin qeebaluuf irraa fudhatu Rabbi nu haa godhu. Du'aa'ii ulamaa'iin har'a nuuf kadhatanillee Rabbi nu haa qeebalu. Obboleeyyan keenya kakaa koof akkanan laffa'an fallaana irraa akkanan laffa'an hunda isaanii Rabbi haa milkeessu. Ijoolleen tun gaa laffaatiin isaan laffa'an ifillee mul'isanii sheekhallee mul'isanii sheekha sheekharraa qubatellee mul'isu jiranii hedduu laffa'anii Rabbi diiniin ol haa fuudhu. Duniyaanis Rabbi ol haa fuudhu. Har'a kaakoo magaalaadhaas Rabbi asumatti haa galchu. Tokkootu har'a akka jee Kaakoo magaalaa nama hundaa'u magaalatti haa galchu jennaan kaakuma kana magaalaa haa godhuu jee. Kanaaf kaakoo tana magaalaa Rabbi nu haa godhu. Magaalaa guddittii bahaa Rabbi nu haa godhu. 2002 gantaa wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Tole, inshaallah sagantaan teenya ammaas.